Adunya jiruuf jireenyi waqtii wal jijjiiree karooraan keessatti ji'oonni hunduu qooda mataasaanii qabu. Waqtiiwwan Itoophiyaan qabdu keessaas gannisa tokko yoo ta'u yeroo itti dadhabbiin hojiitti hammaatuuf uumamaafis haalli jireenyaa kan itti ulfaatu roobaaf duumessaan kan guutamedha. Lafti dhagdhagiin liqimfamuun dirree irraas margi barbadaa'e yeroo loon lafa fagoo qaxxaamuruun darabaatti galan yoo ta'u rooba sun roobu keessas misoomatu jira. Waqtiin roobaa kunis ga'eesaa xumurachuun birraa yoo ga'u uumamni da'oo da'osaa yaa'uun abdiitu keessatti uumama. Akkuma bineensa bosonaa beellada manatti galuuf aduun birraa ba'uun jireenya isaaf mijachuu eegalu dhalli namaas jiruu darbirraa muuxannoo fudhachuun jireenya fuula duraa karoorsee abdii egeree keessatti laallata. Uummanni Oromoos waaqa guumgumee roobee biqilcheef dheekkamsa kennu qolattee nu oolchite jechuun waaqa ganna roobee darbe birraa galateeffata. Birraa keessatti abdii hawwii qananii jiruuf jireenya isaa ilaalaa malkaa ganna boora'ee birraa taliila ta'eef lafa barbadaa'ee deebi'ee lalisee waaqa uumaa gurraacha garaa garbaa leemmoo garaa taliilaa jechuun galateeffata. Qeerroof qarree nis birraa faarsu. Ji'oota 12 fuula dura jiruufis barataan qabxii gaarii fiduuf yerootti karoorsu daldaalaan bu'aa buusuuf qonnaan bulaan immoo waan ganna guutuutti dadhabe callaasaa argachuuf of qopheessa. Inni ogummaa qabus hawaasa tajaajiluuf karoora isaa kan itti wixineeffatu birraadha. Namni dhuunfaas bara haaraatti yaada haaraan waa milkeessuuf qophaa'a. Karoorri kiyya karoora bara kana nu jala hafe duubatti hafeetiin hin jedhe kallattii amma investimentii jedhu kana yoo rabbi nu qarqaare nu milkeesse akka biyyaattittis ta'e akka biyya keenya irratti importii fi ekspoortii irratti hojjechuu. Ani investimentii irratti hojjechuudhaaf heeyyama tokko baasee karaa daldala waan garaa garaatiin lafas investimentii godhuudhaaf yaaliin jalqabame jira. Barri haaraa yeroo dhufu abdii hawwii egeree of keessatti qabatee dhufaa jedhan abbaan gadaa Tuulamaaf barreessaan gamtaa abbootii gadaa Oromoo Goobana Hoolaaf abbaan gadaa Maccaa Warqinaa Tarreessaa. Waan bara 2014 arganne kana wal maddii qabee har'ateeti uummanni Oromoo bara darbu bara moofaa kan itti galateeffatu kan dhabe immoo kan fayyaa dhabe kan qabeenya dhabe kan gaayela dhabe qarreen qeerroon jaarsi cifireen dhala namaa kan ta'e kun uumamaa waa wal qabatuuf keessattuu bara haaraa simatuu fi uummanni Oromoo kun uumamaa waa wal qabatu birraa kana mukni hin daraarre hin jiru. Bara tokkummaa. Bara injifannoo bara ilaa fi dhaameedhaan kun dhaggeeffannoo ture bara Oromoon waan ilaalcha rakkoo qabaatu illee gaaddisa isaatiin gaaddisa Oromootiin sirna gadaatiin bara walii fidhatu rabbi nuufaa godhu. Oromoon wal dhaga'uun beekaasaa jabeeffachaa misooma isaatti fufsiisuu qabaa kan jedhan ammoo abbaa gadaa Oromoo Walloo Ahmed Mohaammed Umari. Waan bara 20-30 keessatti dhufnettu. Waggaa 4 waggaa 3 keessatti calaqqisee mul'atu hojiin agarsiisuu jiru. Kan ammoo hawaasni bal'aanis arguu jiru. Waan hundi kagizee karaa hin qabne karaa bahee kan riqichi waan ittiin taree waan isaa fuudhee gabayaatti dhiyeeffanne qabu gabayaatti akka dhiyeeffatu godhamee waan ammantu jiru. Qamadiin illee kunoo kan biyya alaatii gizee doraaliidhaan dhufuutti ture asuma keessaa oomishamee. Inshaallah rabbi jedhe bara tokkoon boodannullee gara biyya alaa erginne ne yaaduu jirra. Mootummaanis imaanaa uummannitti kenne galmaan ga'uuf waan darbe galtee godhachuun karoora baasuun dinagdee uummata isaa utubuuf kan hojjetu. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaas jala bultii bara haaraa irratti kan uummata keenya onnee guutuun tajaajiluun dhalootaaf seenaa dabarsinu ta'uus qabaa jedhan. Bara gammachuu injifannoowwan argattan kan itti tikfattan aadaaf duudhaa Oromummaa ganamaatti caalmaatti kan itti deebitan. Hiree uummata keenyaa kan itti tiksitan uummata naannoo keenyaa fi uummata biyya keenyaa sadarkaa olaanaa irraan kan ittiin geessan jireenya dhuunfaa keessanii kan ittiin jijjiirrattan akkasiniif ta'u onnee kiyyarraan isin hin hawwaa. Qormaanni jirus riqicha milkaa'inaa nuuf ta'uun muuxannoo gabbifachuun imalli keenyatti fufas jedhan pirezidaant Shimallis. Nuuf warra jijjiiramaatiif qormaan riqicha guddaa. Injifannootti nu ceesisu. Gabtaan abbootii gadaa Oromoos barri quufaa gabbina jechuun yaa waaqa garaa gurraachaa tiksii nu galchi gufuun burkutuu boolli didibbee rimaan haphee kormi cirriyaa ta'u jechuun barri uumama rabbiif akka qajeelu eebbisan. Dhukkuba qilee hin qabi diina waraanaa hin qabi beela misooma hin qabi jenna. Bara kan karoorfatan milkaa'u bara kan dhabee argatu bara kan qotate ittiin dalbii galfatu kan daldalu
ittin bu'aa buufatu kan baratu baratti qabxii argatu kan hojjetu immoo bara hojii milkaa'inaa rabbi nuufaa godhu jechuudha.